Akkam jirtu maatii waan eelaa akaadaamii barumsa keenya har'aan kan ilaallu qubeewwan dachaa afaan Oromoo akkamitti dubbisuu dandeenya kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Yaa qubeewwan dachaa yeroo jedhamu qubee afaan Oromoo lama yookiin immoo qubee qeenxee lama walitti dhufanii akka sagalee qubee tokkotti yeroo dubbifamanii qubee dachaa jenna jechuudha. Kanaaf qubeewwan dachaa kun nama yeroo baay'ee namoonni barreessuu irratti yookiin immoo dubbisuu irratti dubbisa keessatti baay'ee rakkatu. Kanaaf warra kanas irratti adda baasnee har'a kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana dhumaatti ilaala. Viidiyoo kanas jalqabu keessan dura like gochuun jalqabaa. Namoonni chaanalii kanaaf immoo haaraa taatanii chaanalii kana subscribe gochuun maatii ta'a barnoota garaagaraa kan isinii qaqqabu ta'a jechuudha. Kanaaf namoonni karaa keessoo immoo sirriitti afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreega dabalatee barachuu barbaaddanii bakkuma jirtanii sa'aatii isin boqonnaa qabdaniin barachuu ni dandeessu. Yeroo gabaabaa keessatti barreessuu, dubbisuu afaanota garaagaraa ni dandeessu jechuudha. Kanaaf bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Bilbiltanii galmooftanii barumsa keessan barachuu dandeessu jechuudha. Amma gara barumsa keenyaa ni deemna. Sirriitti hordofaa. Kanaaf qubeen dachaa afaan Oromoo shanan jiru isaan chaa, dhaa, nyaa, phaa, shaa jiru warra kana. Akkasumas ergifannoo kan jedhaman immoo lama jiru, tsaa fi zhaa ni jedhamu jechuudha. Kanaaf har'a tokko isaanii kan ilaallu ta'a jechuudha. Waliigalaa torbaadha. Garuu shan isaanii afaan Oromoo yeroo baay'ee kan itti fayyadamnu isaanii sirriitti ni ilaalla jechuudha. Kanaaf amma dhumaatti hordofaa. Jalqaba irratti chaa ilaalla. Yeroo qubee dachaa ammaa ilaallu jalqaba irratti maal gootu sagalee isaanii qubee dubbachiistuu yeroo wajjin dhufanii akkamitti sagaleeffamuu kan jedhu ni ilaalla. Erga isaan ilaallee booda immoo jecha keessatti akkamitti dubbisuu dandeenya yookiin immoo jecha keessatti barreessuu barbaanne akkamitti barreessuu akka dandeenyu sirriitti viidiyoo kanaan ni hubattu jechuudha. Kanaaf chaa qubee dubbachiistuu shanan wajjin yeroo dhufu akkamitti sagaleessuu dandeenyaadha. Chaa kan jedhu caa fi haakuun chaadha. Kanaaf qubeen dubbifamaa kamiyyuu qubee dachaa dabalatee qubeen dubbifamaa kamiyyuu afaan Oromoo keessa jiru maal ni ta'a jechuudha. Qubeen dubbachiistu yoo jiraate malee dubbachuu hin danda'u. Fakkeenyaaf chaa jechuuf qubee aan barbaachisti. Kanaaf callisnee caa fi haa'itu barreessinee jedha malee sagalee baafatee dubbachuu hin danda'u. Sagalee hin qabu jechuudha. Sagaleeffamuu fi qubee dubbachiistuun barbaachisaadha. Kanaafidha. Amma namni baay'ee sagaleessuu kana kan rakkatu yeroo sanaadha. Kanaaf asii chaa jenna. Maaliif sagalee dheeraan ilaalla lama hundi isaaniiyyuu chaa jenna. Argitanii chaa dubbachiistuun e yeroo taatu immoo chee, dubbachiistuun i yeroo taatu immoo chii, dubbachiistuun o yeroo taatu immoo choo, dubbachiistuun u yeroo taatu chuu ni ta'a jechuudha. Kanaaf chaa, chee, chii, choo, chuu jenna. Kanaaf amma chaa kana yeroo sagalee keessatti chaa dubbifama. Sagalee kana immoo sagalee bira wajjin dhufee jechatti yeroo uumamu akkamitti uumamaa danda'a? Fakkeenyaaf asii chaa jenne. Fakkeenyaaf chaa asiis chaa jira. Chaa asii paa. Chaa paa. Chaappaa. Asii chaan jirti. Isa gurraachaan barreeffame chaa jennee dubbisna jechuudha. Chaa yii naa sagalee sadii qaba. Chaa yii naa chaayinaa jenna. Asitti yeroo deebinu naa jirti argitanii. Asii immoo chaan dhumarratti jirti jechuudha. Cha sagalee gabaabaadha. Cha kanaaf naa asii cha naacha jenna jechuudha. Asii yeroo deebinu baan jira. Asii immoo chaan jira. Chaan kun sagalee dheeraadha. Kanaaf bachaa jenna jechuudha. Bacha jenna. Asii chaanee dubbachiistuun yeroo ta'u sagaleen qubee kanas sagalee keenya ni jijjiirama. Chaa inni ture gara cheetti jijjiirama. Kanaaf chee. Kanaaf asii maal ta'a? Dan jirti. Cheen dhumarratti jirti. Da asii chee. Dachee jenna jechuudha.
Asis fi jalqabarra jirti ati chee. Kanaaf fichee jenna. Asii gal jenna. Kun laan asitti irra butaadha. Irra butaa isin hojjedha gara fuulduraas kanaan duraatu argitanis jira jechuudha viidiyoo kana keessatti. Gal asii chee. Gal chee ta'a jechuudha. Gal chee. Asii immoo liin jira. Asii cheen jira. Kanaaf lii asii chee walitti lichee. Lichee ta'a jechuudha. Yeroo asii deebinu isheen dubbachistuun keenyaa shanitti aanee jirtu i'dha. Kanaaf dubbachistuun i gara sagalee chi ni ta'a jechuudha. I waan ta'eef chi jennee dubbisna. Kanaaf a asii chiin dhumarratti jirti. A chi jenna. Asii duu asii immoo chi walitti du chi. Duchi jenna jechuudha. Ittaanee kan jiru asii guudha. Ittaanee chi. Kanaaf guuchi ta'a jechuudha. Asii kan jiru jeedha. Ittaanee chi. Kanaaf jechi ni ta'a jechuudha. Jechi. Kanaaf chi sagalee akkanaatti dubbifamuu danda'a jechuudha. Ittaanee asii sagaleen dubbachituu keenya oo yeroo taatu maal ta'a? Choo jennee ni dubbisna jechuudha. Choo jennee yeroo dubbisnu asii boo jenna. Argitanii? Boo gara choon dhumarratti inni adii barreeffamee jiru sagalee choo jedhu qaba. Sirriitti adda baasuu qabdu jechuudha. Kanaaf boo asii choo bochoo jennee dubbisuu dandeenya. Sagalee isaan isinaan choo kan hiikaasaa tun ta'in sagalee isaa akkamitti dubbisuu qabna kan jedhu sirriitti qabachuun isinii barbaachisaa jechuudha. Asis goo taanee choo. Choo walitti gochoo ni ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru asii na asii mi taanee choo walitti na mi choo. Namichoo ta'a jechuudha. Asii kan jiru immoo gar achi bii taanee choo walitti garbichoo. Choo dhumarra jira waan ta'eef garbichoo jenna jechuudha. Asiin sagaleen dubbachistuun keenya uudha. Kanaaf chuu jennee dubbisna. Chuu yeroo jennu sagalee isa diimaa qabanii asiin halluu diimaadhaan barreeffamee jiru maalidha? Sagalee chuu jedhu qaba. Kanaaf asii baan jirti. Chuun ittaantee dhumarratti jirti. Kanaaf baa asii chuu walitti baachuu jenna. Baachuu. Asii chuunis as jirti. Laachuu walitti laachuu. Asii sagalee sadii qaba. Ga ma chuun dhumarra jirti. Gammachuu. Gammachuu jira. Asii galchuu jedha. Argitanii? Galchuu walitti galchuu ta'a jechuudha. Haala kanaan dubbisuu dandeenya. Kanaaf chaa, chee, chii, choo, chuu. Argitanii? Sagalee akkanaadhaan dubbifamaa jechuudha. Chuu jennee alaanaan dubbisuu dandeenya. Inni ittaane qubeen dubbifamaa ittaanee jiru immoo maalidhaa? Daa fi haa yeroo ta'u daa fi haa qubee qeenxee lamaa walitti dhaa jennee dubbisna. Sirriitti ilaalaa. Dhaa. Namni baay'ee namni afaan Oromoo sirriitti hin beekne rakkata. Kana xinnoo dubbisuuf dhaa jenna jechuudha. Dhaa. Kanaaf dhaan jirti asii yeroo dubbisnu dhaa jenna. Asii dubbachistuun a waan taateef dhaa jennee dubbisna. Asii dubbachistuun keenya eedha. Dhee jennee dubbisna. Asiin dubbachistuun i waan taateef dhii jennee dubbisna. Asiin dubbachistuun o waan taateef dhoo jennee dubbisna. Asiin dubbachistuun uudha. Kanaaf dhuu jennee dubbisna jechuudha. Kanaaf dhaa, dhee, dhii, dhoo, dhuu jennee haala kanaan dubbisna. Kanaaf inni guddaan dubbachistuu wajjin yeroo dhufu sagalee akkamiidhaan dubbifamuu danda'u kan jedhu adda baasnaan ittaanee kan jiru salphaadha. Kanaaf ammas dhaa kanaa jecha garaagaraa wajjin yeroo dhufu akkamitti dubbisuu dandeenya? Yeroo dubbisuu barbaadnu sagalee akkamiin dubbisuu dandeenya? Fakkeenyaadhaan ilaalla. Kanaaf asii sagalee gabaabaadha. Dhaa inni ture garuu asii aan tokko dha
ni ta'a jechuudha. Gara dha jijjiirama. Asii bee jirti dha bee. Asii garuu dhaa sagalee dheeraadha. Dhaa asii luu walitti dhaa luu ni ta'a. Asii dhaadha. Dha taane gaa dha gaa dhagaa jedha. Asii lamaan isaanii qubee dachaadha. Ni jalqaba dha sagalee gabaabaadha taane jiru dhaa. Kanaaf dhadhaa dhadhaa jenna jechuudha. Dhadhaa jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya. Ittaaniin sagaleen keenya dheedha. Dhee kanaaf halluu kanaan barreeffamtee jirtu dheedha. Kanaaf asii dhee taanee raa dhee raa. Asii dhee dhii walitti dheedhii. Amma asii dheen dhumarratti dhuftee jirti fee dhee feedhee. Asii gaan jira asii immoo dheen jirti gadhee ni ta'a jechuudha. Asitti yeroo deebinuun dubbachituun keenya dhiidha. Kanaaf dhii jenna. Dhii kanaaf asii halluu adiidha. Diimaadhaan barreeffamee jiru sagalee maal qabaa? Dhii jedhu qabaa. Kanaaf dhii asii dhii immoo gaa. Kanaaf maal ta'a? Dhii gaa ta'a jechuudha. Dhii gaa ta'a. Asii dhiidha taanee raa dhiiraa ta'a. Asii hiidha taanee dhii walitti dhii ta'a jechuudha. Dhii jenna. Asii daadha dhiin dhumarratti jirti daa dhii walitti daadhii jenna jechuudha. Asii isheen diimaadhaan ishee halluu adiidhaan barreeffamee jiru immoo sagalee dubbachistu oodhaa kan qabu. Kanaaf dhoo jenna. Sagalee dhoo jedhu qaba. Kanaaf dhoo asii qaa walitti dhooqa jenna jechuudha. Asii immoo dhoo rkuu walitti dhoorkuu ta'a jechuudha. Ittaanee asii kan jiru haadha. Haa asii dhoo walitti haadhoo ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru asii badha. Ittaanee dhoo badhoo ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru dhumarratti qubeen diimaadhaan barreeffamee jiru yookiin halluu diimaadhaan barreeffamee jiru kun qubee dubbachistuu uu qabaa. Sagalee uu jennee dubbisna. Dhuu kanaaf fakkeenyaaf dhuu jennaasii maa jenna jechuudha. Maa jenna. Asii immoo sagalee dhuu qabaa. Asii gaa jenna. Dhugaa ni ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru asiis dhuunfaa. Naan kun irra butaadha. Dhuun jenna. Dhuunfaa jennee dubbisuu dandeenya jechuudha. Ittaanee kan jiru asii feedha. Ittaanee immoo dhumarratti jirti. Feedhuu jenna jechuudha. Haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Okay, ittaanee kan jiru asii qubeen naafiyaa yoo walitti aananii yoo akkas wal duukaa yoo dhufanii nyaa jennee dubbisa. Nyaa. Kanaaf asiin nyaa jenna. Aadha waan ta'eef nyaa jenna. Asii eedha dubbachistuun nyee jenna. Asiin dubbachistuun oodha nyoo jenna. Asiin immoo dubbachistuu uudha nyuu jenna jechuudha. Kanaaf nyaa, nyee, nyoo, nyuu. Kanaaf asitti isa halluu gurraachadhaan barreeffamee jiru sagalee nyaa jedhu qaba. Kanaaf nyaa asii nyaata jennee dubbisna. Asii nyaa asii immoo nyaara jenna jechuudha. Nyaara asii nyaan gidduu jira jechuudha. Nyaan sagalee nyaa gidduu jira. Fu jennee jalqabna. Funyaan jenna. Asitti asii beenya walitti beenya jennee dubbisnaa jechuudha. Asii sagaleen keenya eedhaa. Kanaaf nyee jennee dubbisnaa. Kanaaf asii lamaan isaanii qubee maalidha? Qubee dachaadha. Asitti nyaan jira. Asii immoo nyeen jira. Nyaa, nyee.
nyaanyee jenna jechuudha. Asii nyeen dhumarra jirti geenye geenye jenna jechuudha. Geenye. Asii nyee jirti kanaaf jalqabaa fuun jirti fuu achi nyee funyee jenna. Asii teen jirti taanee nyee kanaaf teenye teenye haala kanaan dubbisnaa jechuudha. Asii kan jiru immoo nyoodha. Dubbachistuun keenya oo kanaaf nyoo jenna jechuudha. Nyoo jenna. Kanaaf asii baa jira achi nyoon jira. Baanyoo baanyoo jenna. Asitti yeroo deebinu immoo qoo jira achi nyoo jedha. Qoonyoo ta'a jechuudha. Qoonyoo. Asii kan jiru fuudha ittaanee nyoo walitti maal ta'a? Funyoo funyoo ni ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan nyoo kan jedhuun sagalee kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Asii kan jiru nyuudha. Nyuu. Kanaaf asitti wanta adiin barreeffamee jiru sagalee naaf yaawal ta'e walitti sagalee nyuu jedhu qaba. Kanaaf nyuu walitti eenyuu jennee dubbisna. Asii kan jiru immoo tee achi nyuu teenyuu teenyuu jedhee haala kanaan dubbifamaa jechuudha. Okay. Ittaanee qubeen dachaa keenyaa paa fi haa paaf haan jira. Kanaaf paa gara haa wajjin yeroo dhufu phaa jennis hidhi keenya walitti jabeessinee phaa jennee dubbisuudha jechuudha. Kanaaf qubeen dubbachistuun keenya asii jirtu aadha. Phaa jenna jechuudha. Phaa achi phee phii phoo phuu jenna. Phaa phee phii phoo phuu. Kanaaf asii phaa kan jedhu sagalee akkasii qabna. Sagalee phaa jenna. Kanaaf asii buun jira. Bu asii phaa walitti buuphaa. Buuphaa ni ta'a jechuudha. Asii immoo cuun jira ittaanee phaan jira. Cuuphaa cuuphaa ta'a. Asii riin jira ittaanee phaan jira. Riiphaa riiphaa. Asii taan jira dhumarratti phaan jira. Taphaa taphaa ta'a jechuudha. Taphaa ta'a jechuudha. Kan sirriitti beekuu qabdanii qubeen dachaan jabeessuu laaffisuu haala dubbisichaa haala jecha hiikaa sanatti malee seera akka warra qubee qeenxee hin qabu jechuudha. Ittaanee kan jiru pheedha. Phee kanaaf asii giin jira achi pheen jira. Gii phee giiphee giiphee. Asii haa achi immoo pheen jira. Haphee haphee. Achi pheen jira asis koo jalqabaa achi phee koophee koophee jenna. Asis pheen jira kanaaf jalqabaa lan jira achi phee laphee laphee jennee dubbisnaa jechuudha. Phee. Ittaanee kan jiru maalidhaa? Phiidha. Phiin dubbachituun keenya ii waan taateef phii jennee dubbisna. Kanaaf asii argitanii phiin jirtimi. Kanaaf qoon phii qophii qophii jennee dubbisuu dandeenya jechuudha. Ittaanee kan jiru qubee dubbachistuun keenya oo kanaaf phoo sagalee phoo jiru jedhu qabdi. Kanaaf phoo. Diin jira asii phoo walitti diiphoo diiphoo jenna. Asii phoon jira hiphoo hiphoo jenna jechuudha. Sagaleen dubbachituun keenya uudha asii. Kanaaf sagaleen kun walitti sagalee phuu jedhu qaba. Phuu. Kanaaf asitti suun jirti phuu dhumarra jirti. Suuphuu suuphuu ta'a jechuudha. Asii san jira phaan jira phuun jira. Phaanis qubee dachaadha. Phuunis qubee dachaadha. Kanaaf saphaphuu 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 jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf
qubeen dachaa inni taane jiru saa fi haa yeroo walaataananii yoo akkas wal duukaa dhufanii saa fi haa shaa jennee dubbisna. Shaa. Kanaaf asii qubee dubbachistuun isaa aadha. Shaa jenna. Asii qubee dubbachistuun eedha. Shee jenna. Asii qubee dubbachistuun shiidha. Shii jenna. Asii qubeen dubbachistuun oodha. Shoo jenna. Asii immoo qubee dubbachistuun uudha. Shuu jenna. Yeroo dubbisnu shaa, shee, shii, shoo, shuu. Haala kanaan sagaleessinaa jechuudha. Sagaleessina. Kanaaf sagalee kana immoo jecha wajjin yeroo dhufu yeroo dubbisnu akkamitti dubbisna kan jedhu ni ilaalla. Kanaaf asii shan jira, achi nin jira. Shan jenna. Shan. Asii immoo taanee shaan jira. Asii maa jira. Shaa, maa, shaamaa jenna. Asii immoo taanee shan jira, kuun jira, shakuu, shakuu jenna jechuudha. Asii sheedha. Kanaaf shee. Asii iin jirti jalqabaarraa achi sheen jirti iishee, iishee jenna. Asii immoo sheedhaan jalqabaa shee achi koo, sheekoo jedhaa jechuudha. Sheekoo. Asiin halluu diimaadhaan shii sagalee jedhu qabdi. Shii. Ati immoo asii shii achi ra. Shiira. Shiira jenna. Asii shi taanee boo, shi boo, shiboo jenna jechuudha. Asii shaa achi taatee shii jirti. Shaa, shii, shaashii jenna jechuudha. Shaashii. Ittaanee kan jiru shoodha. Shoo. Maaliif dubbachisuun keenya oodha waan taateef shoo jenna. Shoo jalqabarra jirti. Taanee ra, shoora, shoora jenna. Ati shoo jalqabarra jirti. Nee, shoonee, shoonee jenna jechuudha. Asii shoo jirti jalqabarra ne, koo, raa. Naan irra butaraa. Achi koo, raa. Shoo, shoon, koo, raa. Shoon koo raa jenna jechuudha. Ittaanee kan jiru buudha. Achi dhumarratti shoon jira. Buu, shoo, buushoo, bushoo jenna jechuudha. Asii dhumarrattiin dubbachistuun keenya shuudha. Shuudha. Shuu. Kanaaf shuu jalqabarraa jirti. Biisa. Shubbiisa. Shubbisa jenna jechuudha. Ittaanee ammas shuun jira. Achi ruun jira. Achi baan jira. Kanaaf shurrubba. Shurrubba. Shurrubba jenna jechuudha. Ammas ittaanee shuun jira. Kunuu. Shukunuu. Shukkunuu. Shukkunuu ta'a jechuudha. Asiin shaan dhumarra jira. Kanaaf jalqaba a jennee dubbisna. A shuu. Ashuu jenna jechuudha. Ashuu. Kanaaf qubeen dachaa afaan Oromoo haala kanaan sagaleessinee yeroo jecha keessatti dhufan haala kanaan dubbisuun danda'ama. Akkasumas yeroo barreessitan illee sagalee isaanii adda baastanii sagalee kana fakkaatu akkanatti adda baastaniin barreessuun ni danda'ama jechuudha. Kanaaf viidiyoo kanarratti wanta guddaa akka baratan nan beeka. Akkasumas namoonni karaa keessoon barsiisaan isiniif ramadame yeroo gabaabaa keessatti dubbisuu, barreessuu afaanota barbaaddanii afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa, herregaallee sirriitti beekuu warra barbaaddanii bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegraamiidhaan bilbiltanii bakkuma isin jirtanii sa'aatii isin boqonnaa qabdanii barachuu dandeessu. Naaf nuuf bilbilaa isiniin jedha. Kanaaf viidiyoo keenya har'a kana fakkaata ture. Viidiyoo biraan amma walitti deebinu nagaan tura.